Jecha beektotaa. Injifannoo inni jalqabaa fi baay'ee barbaachisaa ta'e of injifachuudha. Of bituu dhiisuun salphina guddaa fida. Pilaatoo. Seenaa namoota gurguddoo yaadadhu. Injifannoo isaan argatan inni jalqabaa ofii isaanii irrattidha. Jireenya kamiin iyyuu injifachuuf qajeelfamni of injifachuu isa jalqabaati. Haarii Turumaan. Ana wanti naaf ife tokko yoo jiraate, miseensa maatii kee mormitee injifachuu yoo feete, afaan isaanii keessa nyaanni jiraachuu isaa adda baafadhu. Keenes Kool. Ani akka eessuma koo miliyoonerii ta'uun barbaada. Eessumni koos miliyoonerii ta'uu barbaada. Kolfaan kootis. Namoonni yeroo qormaata qoraman yoo ol ilaalan yaadachuu, yoo gad ilaalan abdii kutachuu, yoo bitaaf mirga ilaalan immoo nama biraa irraa garagalchuu isaanii argisiisa. Faanii Kootis. Seenaan kee inni darbe naaf bani jedhee balbala yoo sitti rurrukute hin baniin. Waan haaraa homaa sitti himin immoo waan ta'eef. Faanii Kootis. Waggaa 20 booda maaliifan akkas godhe utuu hin taane akkamittan utuun hin hojjetiin dabarsa jettee gaabbita. Maark Twain. Jireenya qananii baay'een jibba. Sababni isaayyuu uffata gaarii, fardeen saffisoo fi manneen mimmiidhagoo yeroon qabaadhu, kaayyoo fi abjuu koo dagachuuf yeroo natti hin fudhatu. Genghis Khan. Hiriyyaan sobaa fi gaadidduun yeroo aduun bahu dhufu. Benjaamin Firankiliin. Ga'ee kee utuu hin bahin Waaqayyoon hin komatiin. Biilii Saandee. Dadhabaan gonkumaa dhiifama gochuu hin danda'u. Dhiifama gochuun amala nama cimaati. Maatamaa Gaandii. Kitaaba hubannaa keessatti amanamummaan boqonnaa jalqabaati. Toomaas Jefersen. Yeroo jaalalli xiqqaachaa deemu dogoggora xixiqqaatu mul'ata. Jeems Ho'eel. Barachuu yoomuu sammuu hin dadhabsiisu. Liyonaardoo Daavinci. Jireenyi nama biraaf hin jiraatamne jireenya miti. Maazer Tereezaa. Ganamaa fi galgala karaa ittiin beekamnu abjoochuu irra mul'ata keenya irratti xiyyeeffannee hojjechuutu nuuf mala. Eebbisaa Baayisaa. Hamman ofii koo jijjiirutti nama biraa jijjiiruu hin danda'u. Neelsan Maandelaa. Utuu yaada keenya hin jijjiirin jireenya keenyas ta'e haala keenya jijjiiruu hin dandeenya. Dr. Iyyoob Maammoo. Yaadota gurguddoo yaaduuf dirqama nama guddaa ta'uu hin qabdu. Nama guddaa ta'uuf garuu yaadota gurguddoo yaaduu qabdu. Maayils Murroo. Amalli Daawitii namni kamuu eenyummaa isaanii isa dhugaa keessatti argisiisanidha. Gootee. Amalli gaariin hanqina miidhaginaa haguuga. Garuu miidhaginni gaariin hanqina amalaa hin haguugu. Anoonimas. Milkaa'uudhaaf fedhiin ati milkaa'uuf qabdu sodaa kufaateef qabdu caaluu qaba. Biil Koozbi. Carraan harka ishii kan kennitu nama abdii hin kutanneef. Hooraas